Qabatanii. Ilma namaa uumnee jira Rabbiin keenya. Ilma namaa uumnee jirra jedha Rabbiin keenya. Laamiin tun laamii qasamaati. Ilma namaa uumnee jirra min salsaalin, roofa qillisaa irraa uumnee jirra. Yani gogaa jechuun, roofa qillisaa jechuun gogaa yaabisin ghayra maxbuukin jechuudha. Min hama'in masnuunin, jiramtuu taate yookaa gurraattii ka taate yookaa suuraa namaa itti karoortuu ka taate yookaa walitti bubbuufamtuu ka taate jechuudha. Maanaa hedduu qaba. Kanarraa uumne Aadamiin jechuudha. Muraanni insaanatti Aadami, nabi Aadamiin jechuudha. Nabi Aadamiin kanarraa uume. Egaa isiniin keenya sanirraa uume. Nullee har'a bishaanirraa haa uumamnu, laakiin asliin keenya biyya jechuudha. Biyya asliin keenya. Subhaanallah. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. والجان jinnoota ni uumne yaa Rabbiin keenya min qablu, osoo Aadamii hin uuminiin duratti, uumaa Aadam dura uumne yaa Rabbiin keenya abbaa jinni. Jinnilleen abbaa qabdi bara. Abbaa jinni akkuma abbaa abul bashariin Aadamiin uumne, abul jinnillee uumne jedha. Warri gariin abbaan jinnii kun Ibliisaa jedha. Warri gariin jaanni abbaa jinniitiyyuu, maqaan jaanni kunuyyuu maqaadha abbaa jinniiti, kanuutu abbaa jinniiti. Ibliis ammoo abbaa shayaaxiinaati. Warri akkas jedhullee hin jiru. Akkuma ilmaan Aadam keessa muslimaa fi kaafirri jiru, jinnoota keessa illee mu'minaa fi kaafirri jira jechuudha. Akkuma ilmi namaa nyaatee dhugu, jinnoonni illee nyaatanii dhugan jechuudha. Akkuma ilmi namaa fuudhee walirraa horu, jinnoonni illee fuudhanii walirraa horan jechuudha. Akkuma ilmi namaa jiraatu, akkuma ilmi namaa du'u, jarri illee jiraatanis du'anis jechuu qaba. Homaa addaan hin jiru jechuun waan uumama malee. Iblis abbaa shayaaxiina ta'uu jedhu, warri sun maal argate? Uumaa sadii qofa godhaa? Uumaan kan jinniitii fi ka malaayikaati wal Inni adduma jira. Inni adduma jira. Ibliis ammoo wanni kan Ibliis hortee agartanii jinni irraa ta'e. Abbaa isa goone, hortee jinni goone. La, akka warra akkana jechuudha. Warri sun isiniin jedhe yaa'u sanii hogganni malee. Ani ka jedhe, warri gariin Ibliis abbaa jinniiti jedhe. Warri gariin abbaan jinni jaanni, maqaa jaanni, maqaan sun maqaa abbaa jinniiti jedha. Gaafa akkas jenne sani Ibliis maal ta'e? Hortee jinnii kana keessa jira jechuudha. Hortee jinnii kana keessa ta'e, garuu horteen isaa hoo, horteen Ibliisaa shayaaxiin jira. Ni galee shayaaxiin jira. Horteen isaa karaa isaatiin dhufte jinni mataatee shayaaxiin jedhamte jechuudha. Ta karaa biroo agartanii jinni jedhamtee. Maqaan agartanii warri garii jaannii kana agartanii abbaan jaanni kana miti jedhee maqaa wahii hima, maqaa agartanii abbaa jaanni wahii. Allahu a'lamu bi muraadihi, Rabbitu beeka. Subhaanallah, waan irraa uume abbaa isaanii Rabbitu beeka. Waan haga namni jedhu jennee jirra. من نار السموم. من نار السموم، من نار سموم، ibidda agartanii ho'i isaa qaawwa rifeensatti nama isarra uume Rabbiin keenya subhaanallah. Ho'i isaa yoo asiin agartee isa gube, qaawwa agartanii rifeensi nu kana karaa subhaanallah ho'a irraa jechuudha. Masaamni agartanii bakka rifeensi irraa bahuun jira, mataa ta'ee yookaan qaama biraa ta'ee Rabbiin jedhama. وإذ قال ربك للملائكة. Warri gariin samuumii kana agartanii. Samuumin kunii fi agartanii samuumin agartanii qilleensa wahiitu jira. Samuumii kanaan qilleensa wala jiru jira. Qilleensa ho'a. Warri gariin ibidda ho'aa jedha. Warri gariin qilleensa ho'aa jedha Rabbi isaan godhe. Subhaanallah. Haruuriin kun agartanii qilleensa ho'aadha jedha. Allahu a'lam. Akka zaahiraatitti ho'a ho'inni isaa ka agartanii qaawwa rifeensa nama oolu jechuudha. قال ربك للملائكة Wayita Rabbiin kee na jedhe agartanii malaa'ikan. إني خالق Mee yaadadhu Nabi Muhammad yoo inni khaaliqun ani uumadha ani uuma. بشرا Eenyuun jedha Rabbiin kee? Jinnootan jedha, malaa'ikaan jedha, malaa'ikaan jedha. Ani nama wahii uumuu hedaaya. Uumuu heda itti Rabbiin kenna malaa'ikatti. من صلصال من حمأ مسنون. Horofa qillisaa irraa fi agartanii suphee agartanii gurraattii yookaan jijjiiramtuu yookaan ajooytuu yookaan ammoo karoofamtuu mareef jenne kanarraa uumuu hedaa jedha Rabbiin kenna hime. Jumaan asitti ayaan gaabsina fakkaata malakaan suura Baqaraa keessatti maal jette beekaa jedhe? Maal jedha malakaan keessatti? أتجعل فيها من يفسد. أتجعل فيها من يفسد. من ati sila yaa Rabbii kenna nama dachii keessatti badii dalagdu uumta maal sii godha nama badii dalagu uumuun basharri achi namni ati jettu kun warra badii dalagu jinnoonni tanaan dura kun badii dachii keessatti dalagdee isii xaraganii ammallee kana uumta jedhaniin jirra. Hayyee? من صلصال من صلصال. Min salsaalin jechuun horofa qillisa horofa qillisa. فإذا سويته ونفخت فيه. Jidduu uumaa nabi Aadamii fi jidduu uumaa agartanii jinnoota baraagamtu jira. Warri gariin agartanii waggaa 60 jira. Warri gariin jaarraa 60 jira. Achiin booda Rabbiin kenna uume. Yoo warri gariin agartanii 60,000 sana waggaa 1000 kanatu irra xiqqoo fakkaata. Waggaa 1000. Waggaa 1000n dura Rabbiin kenna jinnoota uume. 60,000 sana. Malaka moo jinnootatu dura uumame? Silaa ka namaa beekamaa ta'e jinnoota fi namoota jinnoota fi malaa'ikaan illee booda ta'uun beekamee mire akkam isin himaa jirutti jara lamaan keessaa kamtu dura uumame? Warri agartanii muhaqqiqtoonni ulamaa'a malaa'ikatu dura uumamee jira jinnoota. Malaa'ikootatu dura uumamee jinni achi booda uume. Warri gariin jinnitu dura uumamee jira. Irra gaariin malaa'ikaan الملائكة مقدم على عالم الجن وعالم الجن مقدم على عالم الإنس. Dura Rabbiin kenna malaa'ikaa aansee agartanii jinnoota akkasuma agartanii jinnootaan booda bashara ilmi namaa kan uume. Dura duniyaa wanni sanarratti dachii fi sanarratti mulkiin silaa ta Rabbiiti. Ka bulchu ammoo malaa'ikaa. Achirraa taree egas jinnootatti jinnoota bulchaa ture. Shayxaana kanaa wajjin osoo inni hin kafarin. Eegas ammoo mulkiin duniyaa gara nabiyyana Adam deebite gara ilmaan Adam deebite jechuudha. Amma ilmaan Adam harka jirti mootummaan. Akkasuma akkasuma. Hayyee. فإذا سويته. Yoo ani uumee geesse Rabbiin kenna malaa'ikatti haasaa jira nama kana uumuu hedaa yoo uumee geessee ruuhii itti afuufe bu'aa sujuuda isaaf bu'a Rabbiin kenna bu'aa nama kana yoo uumaa isaa wal qixxeessee geesse idha sawwaytu yoo uumaa isaa wal qixxeessee geesse karoora ilma namaatiin yoo ruuhii keessa seensise ruuhii kiyyarraa afuufaa kiyyarraa jechuudha natu itti afuufe hafuura kiyyarraa jechuudha hafuura qudraa kiyyaan argame jechuudha hafuura qudraa kiyyaan argame jechuudha yookaa bacdii ruuhii ani uume irraa ka taate jechu garii an ruuhii an uume min tuni agartanii min hundu tabciida taateti هيا. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. سجود ربين كن إسان اتأجج كوني سجود أكم ها warri gariin sujuudni kun sujuuda inhinaa'a ka akeekki akkana jedhan akkam hunumma warri kaafiraa godhatu kana yoo nama bira gahe ka akkanaa kanaa jedha warri gariin. Warri gariin akkasii miti sujuuduma qajeelati subhaanallah. Saqatuu lahu saajidiina ala al-ardi sujuuduma agartiin dachiirra godhan san godhan. Garuu sujuudni kun sujuuda agartanii ajaja kunummaan sujuudummaan kunuu sujuuda rabbii jedhama ajaja rabbii guutu rabbitu isaan ajajee miti waa jara gabba waa aadamiin gabbaruuf miti ajaja rabbii guutu ajaja rabbii guutu rabbiin kennuun isaan ajajeef ammoo gaafa duraa malaa'ikaan agartanii akkamitti uumtanaa badii darbe jedhaniin kunoo an uume gaa nama badii isin jettan sana amma sujuuda godhaaf jedhe rabbiin kenna subhaanallah. Kuni am qur'aantummaa ilma namaa kenna jedha. Qur'aantummaa ilma namaa waa hundarra malakaa irrallee jinni irrallee asitti khilaafni guddaa jira. Warri gariin malaa'ikatu jinni ilma namaa caalaa jira. Warri gariin ilma namaattu malaa'ikaa caala. Irra caalaan agartanii waan aayaanni kunii fi aayaanni biroollee kennuuf ilma namaattu malaa'ikallee caalaa jechuudha. Yoo akkana jennu kana sodaa rabbiitiin jechuudha. Sodaa rabbiitiin jechuudha. Sodaa rabbiitiin wanni caalu malaa'ikaa rabbiiti. Isa sodaatu. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ملائكان تك يك درجة ربي وربين كنا سبحان الله يك تك درجة ويفعلون ما يؤمرون وان أجج من سنة قرتني تك هم بسهن درجة. بعدين آدم سبحان الله كيسا بعد تو قرتني أجج ربي فرات. قرينا ما تو أجج ربي فرات. قرينا ما تو قرتني وربي لا ترجم orgama jechuudha. Sodaa rabbiitiin jedhatu yaa. Garuu kabajaan rabbi biratti jechuudha. Kabajaan. Walaqad karramnaa banii aadama jedha. Bakka birootti illee. Banii aadam kana ilmaan aadam kana hortee aadam tana kabajaa kenneef yaa rabbiin keenya subhaanallah. Kabajaa guddaa kennineef jedha rabbiin keenya. Kanaaf agartanii raajiin banii aadamtu agartanii malaa'ikaa caala jechuudha rabbiin agartanii gama kabajaa agartanii rabbiin biratti jechuudha gama agartanii. Asliin araba kun dallaa qaafun jedhan. Sodaan hin caalu yoo jenne maaliin caalamee ilma namaa maaliin caaluu danda'a? Ulfinnaan jechuun ulfinnaan. Ulfinnaan jechuun kabajaa subhaanallah. Nabiyyummaa rabbi agartanii kenne rusultoota isaan godhe meeqa kam ambiyoonni akkasuma saalihitoonni meeqa kam saalihitoonni warri toltuu dalagan subhaanallah keessaa kabade kana hin laallu guututti jechuu miti laakiin kabajatti gara kabajaa itti jechuu kabajatti maaliif jecha rabbii kanaaf. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Malaa'ikoonni martinuu akka jiran ajaja Rabbii keenyaa fudhatanii sujuuda godhan subhaanallah. Malakaan guutuun jechuudha. Akka namni tokko irraan hafne hattaa Jibriilu, Mikaa'iil wa Asraafiil. Malaa'ikoonni gurdoon kunis ka keessa jiran tokkoon nama irraan hafne. Tokkoon nama Rabbii ajaja Rabbii fudhatanii jiran jechuudha. Walii galanii sanuu gizee tokko mujtami'iina daf'ata waahida gizee tokko ta'anii bu'an subhaanallah. توكيدة أجمعون كن توكيدة توكيدة كل اللين توكيدة أجمعون اللين توكيدة كوني أقلتني دبيتنا جبيسو تشكين كيس هنجر يجو ورا من بين ما ربين كده سبحان الله من برأة أقلتني بنين آدم ilmi namaa garii takka isa jabeessuuf Rabbiin kenna maal jedha silaa fasajada malaa'ikatuun hin gaamiti kulluhum marti isaanitu ajmacuuna tawkiiduma hunda illaa ibliisa ibliisii agartanii jira wajjin ta'e ibliis duraan malaa'ikaa wajjin jira malaa'ikaa wajjin hojii hojjeta duraan inumaayyuu mootiin jinnoota irratti mootiin jinni isa jira subhaanallah Rabbiin keenya isa jinnoota isatu bulchaatu bulchaa jinnootati akkasuma amri Rabbii agartanii warri gariin isaan agartanii sadarkaa adda addaa isaaf hima ka inni keessa jiru isaan keessa malaa'ikaa keessa ibliis jidduu isaaniiti hin dide. Gaafa akkana jennu waan akkana jennuuf maaliif? Ibliis yoom Rabbiin keenna ajaje sujuuda godhi jedheeni. Ka ajaje Rabbiin kenna maal jedhe? Malaayikaatti haasaa jira. Malakaan bu'aa jedheen. Gaafin akkana akka nutti dhufne. Maaliif Ibliis tokkicha isaati. Malakaan aalama heddu guutu. Kanaaf tagliiban baaba tagliibati agartanii ummata malaa'ikaa irra guddaa kana masalan amma yoo isin himne namni tokko gosa tokko keessa yoo ta'e akka jiranii yoo namni waan isaa dubbate gosuma sanii hima kalas. Gosuma guddoo san dubbatan malee nama tokko kanan dubbatan. Inni illee garuu hukmii sanitti isuma isaanuma keessa. Wanni gosa sanii murteessan inni illee keessaa qaba jechuudha. Kanaaf gaafiin kun akka hin dhufneef Rabbiin kenna mara ajaje warra agartanii malaa'ikaa wajjin hojjetu mara jechuudha maala. Wanni maqaa isaa dha'uu dhabeef inni tokkicha isaati tagliiban lil malaa'ikati ala ibliisa gallabsiisu jechuudha. Harka guddaa laale jechuudha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala laalee dubbate malee inni illee ajaja kana keessa jira jechuudha. Waan isinii galee maqaan dhufne asitti. Sanii as baay'ate ree. Maqaa malaa'ikaatiin malaa'ikaa maqaan dhoofne. Jinni ibliisa yoo maqaa dhufe. Jechi ni jedha. Inni malaa'ikaa keessa hin jiru maqaa waa'ee malaa'ikaa ta'e. Kanaafuu mee gaafiin keessan karoorsaa qaba. Jechuun akkami yoom ajajame jechuu keessanii? Kanaafuu isin himaa jira gaafiin kan dhufte. Inni malakaa keessa waan jiruuf Rabbiin keenya isa tokkicha agartanii adda dubbatuu dhiiseetiin tagliiban min baabi tagliibi malakaa bicha dubbate jechuudha. Inni keessa jira. Hojjettoota agartanii mootummaa guddaa Rabbi jechuun subhaanallah. Marti isaaniitu malaa'ikallee ibliis illee hojjettoota Rabbiiti gaafsan mursaltoota Rabbii jechuudha ergamtoota Rabbii ergamtoota inni malaa'ikaa. Inni illee akkasuma ergamtoota Rabbiiti Rabbi agartee isa erga bakka fedhetti isa erga Rabbiin kenna agartanii dachii kanatti mootummaa isaa kenna jedha. Isaan waallee jedhanii dachirratti nama badii dalagu uumtaa jedhanii waallee gaggaafatanii inni achi dura waa gaafatee. Maal gaafate hin gaafanne. Kanuma kaa eega malakaan gaafate isaanuma keessa jira isaanuma irratti geeffate. Ammallee tokkichumaa ree. Tokko shayaaxiina jira jira. Shayaaxiina namoota isaa. Inni ibliis tokkicha. Shayaaxiinni baay'ee. Hayyee. أن يكون مع الساجدين. Abaa hin dideen maal an yakuuna ma'a sajidiin warra aadamii sujuuda godhurraa tahuu dide. قال يا إبليس ما لك. Kuni agartanii. Jawaaba agartanii su'aalan muqaddam jedha wanti akkanaa kun abaan kun hal sajada ibliisu ma'a almalaa'ika am la? فقال أبى. جواب السؤال المقدم. سلا إبليس قاب سن ملكا وجين قول إيه؟ نقول جاوزنيتي. فسجدوا إلا إبليس. أستي أغرتني استثناء كوني استثناء كم؟ استثناء كوني هدو كما استثناء أغرتني متصل، استثناء منقطع، استثناء أغرتني مفرغ، يعني هدو جرا. أستي استثناء كون استثناء متصل جتون استثناء قاف أغرتني جنسين بعد علة جنسي قبل علة تنتقطه يجون كذي قال wanni illaa booda dubbatamu illaa mali illaa ibliisa miti illaa tana wanni illaa boodaa kun yoo gosa waan illaa duraa irraa ta'e. جاء الناس فجاء القوم إلا زيدا جدا زيدا يكون قومي كان يو عبد قوم الرأي قام كان استثناء متصل، يعني ما لأن المستثنى من جنس المستثنى منه. ها؟ مستثنى من جنسية قالتني مستثنى واحد أبو من ثاني. أزدت إبليس هنا أدى أكملت استثناءكم متصل تاي هجلو قافلت يعني. wanni muttasil tahee fi wanni muttasil hin jenne osoo ibliisii fi malaayikaan adda addaare adda addaa miti. Malaayikaan nuurarra uumamte inni ibiddarra uumame. Waan agartanii inni hojiin jira wajjin ta'ee fi ka'annahu minhu hojiin ergamtoota rabbii ta'uun jara malaayikaa wajjin jira. Akka waan ملائكة راته قولت استثناء كان متصل جنة هما قسم ملائكات جنة شنو قال؟ إبليس اللي كذي صار قسم ملائكة الراجي جنة استثناء متصل كونا لا إبليس كان أقدرني ما نسبيون استثناء تنسب جنة ورجعني استثناء منقطع جاء استثناء منقطع ما في جنة جنسي مستثنى في جنس مستثنى منه تكون تاني إبليس ملائكة أدان كان فسنا منقطع توقع إيش مال من السبب استثناء منقطع أغتني النسب الرفع معنى لكن قولتين لكن إبليس أبا جنة راتنا مو إبليس يد جنان جوابني كنا معنا لكني مشددات لكن مشددات تقدر مخففة لكن إبليس أبى لكن مشددات مخففة لكن مخففة لكن مشددة لكن تعمل عمل عنا تنصب الاسم وتفعل كبرى عمل إن الدليل أكل لكنها ثاني لكن أنتم مو عملا قبل تنسى أصل استثناء منقطع لكن يدخل معنى بعد يسي لكن يدخل كناف نشب سبب اسمي الناتي لكن نجج إلا معنى إلا أنا لكن نقول لكن إبليس عمل إبليس نديد باين علماء أكنيا ما استثناء منقطع واني أغرتني إبليس جنسي ملائكة الرجون تعرف هنجرو واني إبليس دي كانت نسبني لكن مشددة سكة درجة قرينا قرتني وري نحاتا كان جاجس كأك أخفشفا كان جاجس. قال يا إبليس قال يا إبليس يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. سلا مال تاتي لمن كور رسول وجه تهور أبده مال تاتي. Rabbi kenna jedhani ba maal taatee ko warra sujuuda godhe irraa hafte maal jedhu wajjin hin ta'in. قال لم أكن لأسجد لبشر. Ani wanni irraa hafeef rabbii kiyyahu ani ilma namaati sujuudan godhu. Amma kuni إظهار كبره وحسده وبغضه jibbaa isaa mul'isu, jibbaa ofii mul'isu. Ibliisdha qaayidaan isaa, nama jibba, akkasuma hin boona, akkasuma ammoo hin hassada. Waanyo ilma aadam kana waanye akkamitti malakaan guutuun sujuuda isaa gooti kana waanye. Seerri waanyoo akkana bara, waanyoon akkana akkana miti. Garuu haadi dulle yoo guddaan file maa godha? Isumatti harama. Masalan mootummaa haa jennu, haa fudhannu, warri paartiin taqaawamiin hin jiran osuma isaan isa didan garguddaan ummataa hoo fide maal ta'e? Inni kun hin kun kanuma caalu, subhaanallah. Ani kanaaf dide ishii achi siqe jedhee. أكثر من صلصال. Kana mijatti hin dhaabne. Wanni dideef ammallee خلقته من صلصال, horofa irraa isa uumte, horofa isa biyyee irraa isa uumte, isa gaagarte rabbii kiyya amin. من حمأ مسنون. Suphee agartanii jijjiiramtu yookaan gurraatti yookaan agartanii suura namatti karoorte yookaan bakka hedduu fuudhanii walitti bubbuusan, biyya adda addaa diimtuu daalatti fi gurraatti fuudhanii walitti bubbuusan, kanarraa agartanii uumte. Kanaaf ati hoo achi hoo. قال فاخرج منها فإنك رجيم. Ana hin qabu, ana sitti hin qabu. وخلقتني من نار sitti hin qabu aya birootti. Ana ammoo ibiddara na uumte, ibiddara na uumte. Akkamitti ani kana nama ati biyya uumte waan hagana yoo irra uume sun yoo ka jedhu hizbii ofii kibri ofii mul'isa, subhaanallah. Achumaan rabbiin kenna. Gaariitti ilaala. Ibidda kana waan gaarii godhee ofii danda'e. Maal wal qixxaa biyya kamtu dhufee jira? Haala duniyaa kana takka ibiddi namni isaa jedhe. Biyya maal gooti yoo itti awwaalan hin turu. Biyyee dhaabsite. Subhaanallah, nama waggaa 40 ka awwaalanii wayita achii baasan nagaya qaamni isaa nagaa, subhaanallah. Yaa Rabbi, kanatti rabbi nu agarsiise naa jedhamne. Argee jiru. خلاص. Ijoollee jedhanii areerri isaa akkuma gaafa awwaalanii namaa waan guddate fakkaata. Subhaanallah. Kaammoo biyyoo argita silaa guute. Kanaaf agartanii kanatu jaala jechuudha isaa waliin fiddan. Hayliin isaa tokko maa, subhaanallah. Jira. قال فاخرج منها. Biyyee irra deemaa jira, maal godhaa jirta kun? Irra taa'aa jira, maal godhaa jirta? Ibidda irra teettanii? Irra teettanii? Jira. Hayyee. قال فاخرج منها فإنك رجيم. Rabbiin kenna kan قال فاخرج, bahi, منها, samaawaata torban kana keessa bahi, فإنك رجيم, ati darbatamaadha. Agartanii bishuhubi bilbila ibiddaatiin si darbanna, masaa'ilii keenya si darbanna, bahi. Yookaan ammoo رجيم, ati darbamaadha. Agartanii samaawota kana keessa darbamaadha, bahi jedhe rabbiin keenya, subhaanallah. Minhaan kun imma samaawotatti deebi'a wa imma jannatatti deebi'a jedha. Jannata keessa ni gaabsan lachuufuu hin mala taan rabbitu beeka, subhaanallah. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. وإن عليك اللعنة. وإن عليك اللعنة، لعنة كن اسم أن مؤخر، وإن اللعنة كائن عليك. ايش معنى abaarsi rabbii sirratti ta'a, sirratti haa taatu. إلى يوم الدين. Hanga guyyaa qiyaamatitti ati abaarama. Malaayikaan si abaarte, rabbi si abaara, ilmi namallee si abaara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jira, abaaraa jira nan martinu. قال رب فأنظرني. Rabbii kiyya eegana hongeessite fa'anzirni na tursiisi ka qaba naa qabi eega namanni goote na darbite qaba naa qabi maal jettanii?